بسم الله بسم الله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee uumaa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, alhamdulillaahi shukrii malee uumaa. Bismillaahi ja'een akkuma gaaf duraa dhufe, har'aas kunoo seenee bu'e kara. Allaafaan dadhabaan humaan tarre firraa, abdii rabbii kiyyaa rahmaaniin naaf jira. Rahmaan rahman isaa wal gahu waa maraa, umrii nu dheereysee as geenyeeti jirra. Umrii naaf dheeradhaa, horaa bulaa tura. Bakka inni nuun gahu ni eeyna fuuldura. Yeroo wal dhalaadha, guyyaan guyyaa dabraa, misoomaa dagaagaa, khayri irratti waara. Duniyaa badhaatu, firdowsi aakhira, tanaan siif kadhadhaa, harkadhuu rabbirra tansaa caalamara. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, alhamdulillaahi shukrii malee humaa. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري, tola keetii rabbii naaf laaffisi gaarii. Qalamni barreessu siin qabuu daftarri, tola keetii malee dandeettiin toodharri. Siitu dandayaadha, siif laaftuu dhamarri, naaf laaffisi rabbii waan hin baheef khayri. Waan mizaana kaasu akhiraa gaaf borii, lubbuu fi shayxaanni naan hin maqin jarri. Ikhlaasaas naaf kenni, jechootaas gaggaari, akka yaada kan koo naaf hubatuu marri. Rabbii koo atummaan meena godhii qadri, rahmaan yaa sattaari. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Jiraachuun gaariidha, jiraanne irra geenye, jiruu duniyaa gubbaa erga dhufnee teenye. Abbootarraa dhaallee tursiisuu dandeenye, islaamummaa waliin kunootu as geenye. Guddisullee baannu xiqqeenyattiin eeyne, ni qabna waan jennu irraa hin qusanne. Garuu kanaa wajjin bakka yaanne hin geenye, nutis yoo dhalootaaf dabarsuu hin dandeenye. Abboota keenya san qadrii xiqqeessine, ilmaan abbaa gadii arrabsamoo taane. Aakhiraan as deemti, tarraafuun taane. Haa hojjannu namuu mataa keenyaaf jenne irratti tokkoomne. Jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa. Gaafa nabiin rabbii ergamarraa ka'ee jalqaba islaamummaa san durallees ta'e, caasaan shiraa yoomii takkaa nurraa taa'e, jaarmayaa fi dhuunfaan waan qabuun nu ka'e. Dide warri gaafasii nuttiin ta'uu je'e, abboonni tirsaadha hadiyyaa nuun gahe. Addunyaa barsiifnaa waan diin islaam ta'e, namni karaa rabbii irratti nama yaame kan osoo akkas godhu umriin isaa dhume. Khayrii guddoo tanaan kan rabbi qunname, hujii isaa keessatti rabbiif qulqulloome, sun jannata seenaa jechuu rabbiin hime, simannaan isaa tolte gaaf rabbi qunname. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Fagoon deemu arraa ollaa keetiin jira, waliin funaannadhe wakka haxeerara. Seenaan qaba arraa seenaa dhiira duraa, na hordofaa martuu sagantaa wal barra. Seenaa turrin tuqu bakkuma isaa jira, dhoysa waa dhokatti yaa gowwooma jara. Akkuma waan nuti qoodan qabne irraa, abboonni keenyalleen hin qooddatin irra. Warra seenaa hatu kan taarika nyaatu bakka gaarii hundaa ifumaaf himatu. Nututti callisee jarri maal haa taatu maran himnu jenne maraanus ne martu. Wali funaannadhe wanta na fakkaatu afaaf gahuu baatus afachuun hin ooltu. Niin beekaa fi miti wallaaleen hin taatu. Ni dhumne moo maali kan sobni nu nyaatu seenaa abbaa kiyyaa ifi fakkeeffatu. Laalimeen agartu dhidhimamne akkattu jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Mucaa gaarii kamii rabbi biyyaaf kenne guddina biyyaatiif erga karaa seene jaalala hawaasaa garree waliin dhufne biyyaa fi biyyummaa erga garree suufne hundi wal qixxaanne biyya qabna jenne biitti teenya ellaan asii ta'uu beeyne nulleen akka namaa jiraachuu jalqabne booda rakkoo hamtuu alagaan mudanne ija budaa hamtuun qacalee saamamne meeyra abdii biyyaa qurxee qurxaan seene warri qaamni guutuun garaa kan nu seene warri kophaa malee wajji nyaachuun beeyne isaan malee kan bir ni nyaataaf hin teenye jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Hin fagaanne baay'ee yeruma dhiheenya seenaa takkaan qaba dubbii biyya teenya dubbisee harkannaan dubbii sii mi'eenya naaf dhageessan malee yaa ummata keenya meena waliin laalaa dhandhama fageenya honga gaarummina as keessa dhageenya yaa warra oliisan eeggaraa jabeenya yaa munaafiqummaa fokkinaaf fakkeenya bartan malee je'een jaratti hammeenya meena dhageeffadhaa dubbii waliin geenya jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Bulchaan biyya walloo Muhammad maqaansaa Mikaa'il baafatee dhoyfatee Muhammadsaa jaratti dhihaatee cimsee hariiroosaa jaratti dhihaatee amansiifnaan jara firummaa uummatee fuudhee intalarra shawaa raggaa Miniliik maangodhati warra kutaa walloo qabaa bulchiinsaaf biyyarra badaafin sodaatu jaraa wajjiis fira. Mucaan inni hirkate shawaa raggaa tanarraa ilma abbaa caalu mucaa akka bira faxinaa mucaan kun ijoollummaa isaatirra qalbiin isaa qulqulluun yaaduun beeku shiraa akaakoo tahaa fi hin fageessu irra Minilik maraachee mucaan jaalalarraa akka ittiin dubbisee arkee kitaabarra sadarkaa ibaadaatti dhihaatte ja'an dura Minilikiif ta'ee mucaan kun mokkora mee takkaan siif himaa cimina isaa keessa oduma ijoolleetu hurna duraa keessa shiftoota tokkootu Minilik rakkisa mucaan tooftaa baasee shiftoota balleessa akaakoo isaa kana qalbii qabbaneessa tanaafi tanbiriis waa hedduu garsiisa osuma akka jiru jaarsi jaalala isaa duutii itti dhuftee rabbi isa balleessa osoo dhukkubsatu wanni himate dhaamsaa mucaan talatiyyaa kana bakka buusa biyya haa hoogganuu naaf godhaa nugusaa umriin ijoollummattus guddoodha qalbiinsa inni hookkam dhiiroo akka akaakoosa karaa jijjiiramoo inuma ajjeesaa bulchiinsa isaa kanaan wal si barsiisa jarri iccitii dhoysee ifnu arrabsiisa ifumaa ajjeesee ifumaa barreessa kan du'e jijjiiree ajjeesaa taasisa ifin arrabsinii hoosiin dhageessisa ilma keenya kanaan wal si barsiisa jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Maqaa isaatillee osoon siin tuqini hojiin saanaan kuttee maal nan deebiftani. Iyyaasuu jaamaa ilmi keenya kuni Iyyaasuu Muhammadii maqaan isaa inni akkuma geessanii jaarsa awwaalaniin balaa isaa wajjin firraa gaggeessani dhaamsa isaa raawwachuuf teessuma uumani. Imbiraaxoor tahee hore Iyyaasuuni akkuma ol baheen abbaan wal arkani marii godhe abbaa isaa kanaa waliini kaayyoon Muhammad Alii jiraateef lubbuuni tanaa bakki jabduun barbaade qaawlini mariin jalqabamte ilmi abbaa waliini osoo nam tokkollee if jidduun naqini moggaadhaan bahatan akka garaa isaanii haa eeynu waliini jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Yaa abbaa koo je'een dubbiin na ulfaatte hammeenyi jalatti daangaa dabarfatte waan rabbiin haasa'u afaan isaa yoo laalte rahmata dubbatu yoonif dhaggeeffatte waa'ee isaa haasa'u tolanni hojjete qalbii isaanii hamtuun jibbeensa hammatte jaalala haasa'u wal dhabbiin baay'atte hangaan isaan jibbee himuun na ulfaatte ja'een lolee lafaa utaalee dhaabbate huhudhamee dubbiin tasa harkaa baate aadaa isaanii silaa hoggaangoo qabatte sheeka isaanii sanii qunnamta simatte ambaa mittaa'uusi maqaan isaa yoo feete hin simadhu isaa je'ee hoggaa murate jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa yaalma koona dhaga'i dhugaa dubbiin teetii najaashii ta'uu kee hin dagatin ati najaashii lammaffaa dhoysi keeysa keetii ambaa mittaa'uusi muxraanaa bashaati dhokattee wal ta'uun dirqama sirratti anis waan jaaladhu jibbakkuma keeti maa arwaa ismii maqaa gaaf duraati gaafa walloo bulchuu Muhammad maqaan kooti akkam na nuffisaa maqaan koo haaroyti maaliin godha duuba qadara rabbiiti hanga rabbiin muruu naaf isaan jiddutti tiifachuudhaan qaba Miikaa'el irratti eenyu amaname godhii rabbii kooti arra ilmi kiyyaa bulchaa habashaati obsi alba kiyyaa dabareen nuuf dhufti hanga suunaati diinii masiixoti tana fedhee rabbiin qadara isaati eeggadhu obsiiti jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma aangootiin yaaftante dhiisi firraa humaa garuu carraa dhaban hawaasni muslima rabbi qofaa beeki eegasiillee sumaa ambaa mittaa'oosi godhii fi hayyama akkasiin shakkine waa takkallee huma Iyyaasuurra seene dhufe jaarsi ammaa waan midilikiin ja'an je'e seene arra gosoota adabaa gooftonni qaburra jabeenyi kan rabbiiti je'e seene dura nagayni haa bu'u qubatee dachirra Iyyaasuun hin qabu waan jibbu kanarra nagaya afaanii ajjeesaa waa mara abbaan isaa beekaa aaruu ija isaarraa harkaan suutattuqee dhorka dubbiidharra haasawa jalqabee jaarsaaf kenne carra himadhu haajaate je'een keeysaan aara jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Ambaa mittaa'uusis xalayaa baafatee achirraa dubbisaa wanta barreeffate ja'ee yaa gooftaa koo islaamni hammaate gosti garii inuu islaama deebite madrasaan baname masgiidni dhaabbate masgiidaaf madrasaa zamana jaaramte maqaa fi biittisii barroo iteenaa dhufte diiguu qaba deeme waraanni hirmaate sheekan biyya keessa waan kana deeggarte barnoota islaamaa deebisuudhaaf yaalte maqaan isaanii kunoo hundinaaf ergamte gatuu qabda hundaa waraana ergite Iyyaasuun rakkate dubbii tana laale je'een jaarsa kana amansiisu yaale carraa biraan qabnu karaa lolaa malee jennaan jaarsi je'een itti alaanale jennaan jaarsi je'een itti alaanale yaalma koona dhagaye awwanni naaf gale akaakoon kan kee wanti biyya tanaaf tole musliimoota takka irraan fuune ule karaa jaddii keetii kan rabbiin si file akka irraan meeyne xurree gaarii kale. Si waliin hiriira warri garbiitillee islaamummaa akka nutti nama qaalle. Nagaynin arkamu dhabamsiifnu malee. Iyyaasuun hoggaadha dubbiin isaaf galee waan biraa himadhu je'een tana malee. Waan biraa himadhu je'een tana malee. Jaarsi ammas gaafii biraas eegale. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Khaznaa mootummaarraa maallaqa barbaanna wanni si gaafannu niiraa guddaa feena. Hojjettoota diiniif jiruu fooyyessina manneen amantiitiis jajjaaruu barbaanna. Da'waa teenyaafillee wahitti haajamna khaznaa mootummaadha yoo kanan geenyellee karaattiin arkannu duruu yaaddannellee. Ooyiruun gabroottanii ni jirti ammallee hundi ooyiruma isaa oomishee wahallee waan oomishe san haa nuu fiduu kakalee waraana ni qabda hin caphin hamile harumaa Miniliik hin lakkisin malee yaada isaa raawwattee jaarsichi qaceele ka'ee bahee firraa itti alaan ale jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaadha gabbahee jaarsi biraa taree dubbiichi bal'isee yaadeetti fakkare waan akaakoon isaa nama godhaa ture dhumaatii namaa tan reefka lafa tuule. Iyyaansa daa'imaa abbaan biraa taree ganda meeqa fixee duwwaa bira dabre. Lallabe Iyyaasuun imimmaan harcaase kijiboo kijiboo je'e mallaajiise haadha ajjeesaadha daa'imman boochise guuzana yaammatu taajanarra keeyse kabajaan barbaadu an nama ajjeese yaa abbaa koo je'een baabiina dhageeyse taaja kana laalme ulfinuma isaa azaaban nuun deemu jarri kun harkisa. Ja'een booyaa inni imimmaan hiqqisaa fitti hammate ba'an qoma isaan maxxansa mee hordofaa dhabuu dubbii booda isa. Jiruuf jireenyi isaa faayidaa hawaasaati tana qofaaf qofaa haayoon jiruu isaati. Itti fufee ammaas gama abbaa isaati maan du'in gaafa san maaf kafartaati. Maalumaaf na dhalte jiruu tana keessatti bakkiin jiru tuni haalaani ulfaatti. Osoon tahee arra teessitee re'eeti kan guyyaa bobbahee tiisu horii isaati. Galgala conatee dhugu aanan isaati ja'een abbaa isaa dhagayyaal makooti. Ani abbaan kan kee sodaadheetii miti waan akaakoon kan kee godhulma namaati. Garaan na dadhabe rakkoo muslimooti osoo anuma taate shahiidumma duuti. Nan yaachifne lubbuun tiyyaaf maatiin tooti naman qabnu karaa qaama mootummaati. Tanaafiin if kenne yoom waa jaaladheeti kunoo laale har'a mootii ilmi kooti. Keeysa laala rabbiin hojii gabrootaati. Hadaraa yaalma koo hin jarjarin ati suma qofa irraa abdiin hawaasaati. Yaa najjaashii kiyya dhuunfadhu waan keeti. Keeysa kee qabadhu dhimma lubbuu teeti. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Alhamdulillaahi shukrii malee huma. Yaanni itti baname rakkate Iyyaasuun guyyaan isaa hiraarii halkan gad hin ciisu. Ajajni Maatiyoos hin ta'uu lakkisu ajajni isaa immoo dhiiga laga yaasu. Ajaja isaa godhee ikhlaasa agarsiisu tana wanni rakkee Iyyaasuu yaaddeessu. Nyaataa fi dhugaatii gara wallaalchisu nam tokko waliinuu dubbatuu lakkisu. Haati manaatilleen tardur kofalchiisu yeroo mana keessaa callisuu baay'isu. Waan baay'ee jaalattuuf dadhabatte obsu. Namuu yaada yaada garii danfa yaada niitii Iyyaasuutis tantii tanaan adda. Hinaafuu jalqabdee yaaddoyte waan badaa yesurraan arkadhe Iyyaasuun naaf qooda. Garaa waa jaalatee dhabee seene gadda tanuma hiraaree dhukkubsatee aada. Tamtu narraa qabee jetti qalbiin madaa kofleen taphachiisu dubbiftuu ni ooda. Kana gaafa tokko akka gootu dhabde. Gooftaa koo Iyyaasuu jettee irra kufte. Waywaatatti seentee imimmaan harcaafte, maalumaan si godhe jetteetti waywaatte. Akka duraatiimi garaan salaaffate, garaa isii baruu waan itti dubbate. Gaafina gaafatte kaniisatul culiyaan, akkaan nama gatu bobba'ee waraanaan. Dhiiga muslimootaa qurbaani naan ja'an. Ikhlaasa isaa baruu isarraa barbaadan, tanumaaree jetteen nitiin Iyyaasuudhaan. Gammadde waan isiin sodaattirraa meeynaan. Godhuu qabda jetteen dubbiin tana taanaan, muslimoota gatii dhiheeysiif gabroottan. Isaan namaa miti dhiiga namaan ja'in. Dubbatte isilleen akkatti barsiisan, ilmaan isaanii kunoo akka guddifatan. Dubbii qaallittiisan nugusnitti aaran. Afaan wali qabii je'ee isiin lol'aan, ifii teeysa kunoo marfamtee waraanan. Baateen garre je'een akka keeysa jiran. Namummaa isaaniitiin kabajamuun qaban. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Naaf himimee je'een injiil dubbifterraa, namatti hin amanne Iisaan gateefirra. Dubbifnee hubachuu dhaatu nurra jira, yaada qasaawisaa kana dhiisifirra. Ana akka mootitti hundaafiin as jira, masiihii muslimaa amantiilee bira. Tokko ta'uu qaba anaaf hundi jara, akkas malee kamiin biyya tana ijaarra? Balaa isaan kaayanii ilaa hanga arraa, biyyaaf summii tahee nu qancarsaa jira. Akkatti inni yaadu laalimee karooraa, gaafa san keeysatti ibseef dubbii jara. Warri waaquu carsuu kan guddinaaf farraa, farra misoomaatiin fadhan injinara. Kana caalaa wanni na oowwisu gara hammeenya abbaa isaanii faarsu bakka maraa. Dubbiin gaafas kaasan tan balaa dara. Wasa abbaa isaanii nu obaasuuf dharaa, maal waa jenna gaaree, maal jenna ree arra? Tola abbaa keenya asiin nyaate dura. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa. Soddaan Iyyaasuudha Tafarii Bantiidha, obboleetti Iyyaasuu fuudhee siyaasaadha. Maalfiin tan jaamtu tan tolin carraadha, rabbiin godhee taate niitii Tafariidha. Tafariin kun dhufee kara Iyyaasuudha. Wal beekan durattu gaafuma ijoolleedha. Waliin baratanii walittis dhihoodha, arra mootii taanaan dhufe ziyaaraadha. Nama akkaan hamaa kan garaa dhakaadha, shiraani beekama haada guduunfuudha. Wal jibbu jarri kun isaanii ijoolleedha, haala isaanii lamaantu walirraa fagoodha. Maalfintu waywaattee gara Iyyaasuudha. Yaa Iyyaasuu keenya jetteen niin sodaadha. Qaallichi kun hamaa gara jabaataadha. Munaafiquun baasaa tanaatu badduudha. Booddee na ajjeesuun ifirraa sodaadha. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Haadha manaa dhiisi amma nasaatitti daleeyduu manaatu akka isaanii miti. Iyyaasuun ilaalee kara obboleeyti, imimmaan isiidha qalbirraa cabaati. Niin beeka je'eeni an amala isaati, garuu obsuu malee hin qabdu carraa biraati. Adda bahuun dhoorka amantaa isaaniitti, du'aa adda baasaa jiruudhaanii miti. Maalfiin bakki tuni gufuu itti taati? Iyyaasuunis akka nugusa tokkootti nama adda baasuun portokoolaa miti. Firraa waliin kutan bikkanni bulchutti. Biitti hoggas bulchuu kutaa Sidaamaati. Dubbiin Iyyaasuudha jabaatte akka malee, yaanni warra isaanii hangar tokko gale. Kaan jireenya dhoowwuu warra isaanii malee, guddinni kanaami jechuun isaaf gale. Hin qeebalu je'ee biyya akka kalee, kaaniif tumsuun fadhu kaaniif cina gale. Biyya tanaaf laalee laalee mala malee, mee waliin haa laallu yaadaa fi hamile. Hin jiraadhu je'ee namarrattiif tuule. Walqixxaannee jiru itti fufna malee, abbaa isaa kanaatu gar maleetti yaada. Isaan marihata rakkoof bal'oo hunda. Yaa abbaa koo ja'een taraa tana addaa bilisummaa amantii teen labsuu barbaada. Namuu karaa fedheen gabbaruu ibaadaa an islaama ja'ee dubbachuufiin eda. Yoon tana dubbadhe maal isiitu bada jennaan abbaan isaa maal ja'aarree booda. Jirachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. An akka kootitti akki godhuu qabdu hawaasaaf hojjechuun bakkirraa jalqabdu. Hawaasa kee waliin godhu hariiroo jabdu muslimaaf masiihii osoo fille jiddu. Roorrifamuu isaa beekuuf fedha hunduu barii atis deemii rakkoo biitti qabdu. Deemee mariisisee manguddoo hawaasaa deemee ganda gandaan rakkoo adda baasa. Boodarra wal geessee jaalalti hawaasaa rakkoo isaanii furaa jaalala garsiisa. Muree ittiin fiduu isaan mariisisa. Nama jaalalaati uumamummaan isa. Osoo addan filin tokkoomsee hawaasaa ilma jaalalaati hin qusatu raabsa. Gammade hawaasni harkatee nugusaa ganda tokko seennaan kan dur wahijjeessa. Amma caayaa taa'ee isaan kofalchiisa mukaa citaan hundi tanuma odeessa. Iyyaasuu kan hamtuun laalu garraan tasaa irra bu'uu fedha akkuma qeerrensa waan barbaadu urkatee tana fedhiin isa. Aya gammachuu hawaasa. Iyyaasuun fedhii isaa erga irra gahee hawaasa jaalatuun erga waliin bahee sheekotaa fayyoonni dhufee bira gahee waywaatee iyyatee rakkoo tarree kaaye barnoota dhabuudhaaf rakkoon nurra gahe masgiidaaf madrasaan osoo ni nuuf tahe. Jaarrachuu barbaanna namuu waan danda'e gammachiise mucaan manguddoodhaan je'e. Jaarradhaa deemaatii seerri suni ka'e gammachiise jara tanaan galbii dhahe. Hawaasa lachuutu dhuunfachuu danda'e karaa sagantaasaa tan biritti cehee jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Warreen yeroo sana achi taa'an keessa namuu yaada kaasee waan garaasaa keessa tokko akka ja'e amma kaariin isaa maaloo yaa gooftaa koo jaraas mariisisa. Nutti duuluun ooltu warri qasaawisaa mootummaan tuwwanni dhaabbatteef kaayoonsa. Bakkaan gahuuf ture kaayoo gooftaa isaa nu mootummaan kenna da'waa dhagaggeessa. Ni afata wanti biraa marti isa. Warri Awurooppaa fi namoonni as keessaa walqixxummaa jennaan amma nu balleessa. Gaafa akaakoo kee sammini nugusa. Wama isaan ja'an qofa mirkaneessa. Muslima balleessa masgida diisisa. Isin hayyamuu fi kana firraa dhiisa. Nugustichi je'een godhee deebisaa fi awwanni as taa'uuf biyyattii bulchuufi. Malee na hin sahin ergaa gaggeessuu fi garee takkaaf miti hundaaf waa godhuufi. Yoomi garee takka qofa ol qabuu fi biyya waliin qabna jecha beeksisuufi. Keessummaa yoo dhufte ulfina godhaafi. Waa'ee bulchiinsaa immoo irraa dhorkaa'ifi. Akka kana je'een jaraaf deebisaafi. Gaaddisa namayyuu haa taatuu biittifi. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Garii jira warri hin taaneef tollini warri walqixxummaa namaan qeebalini. Hin taaneef masgiinni hayyamamuun tuni arralleedha jiran kunoo ilmaan isaanii. Nugusa ajjeesu itti karoorsanii gowwaan tokko dhaqee ajjeesu yaallaani. Qabee gorse firraa gadhiise yaasuuni walit dabalamte wanti karaatuni jaalala gubbaadhaan jaalala harkatani. Yeroo tana keessa je'e yaasuuni mirga amantaadhaa erguma labsani. Anillee muslimaa je'ee labsannaani. Akkas godhuu isaa jibbuullee gariini hawaasni lachuutu isumaan waliini. Achirraa jalqabdee hammaattee dubbiini akkam waliin tahan haalaallu waliini. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaa marii godhan tokko akka je'etti haa ajjeefnu jennaan fonqolcha gooneeti. Lakkii je'en taatu dubbiin akkasitti baaba Maatiyoostu ibsaa kanatti. Faxinummaa isaa hin beeytan mucatti yeroo kana godhu itti qophaa'eeti. Amma yootti seenne nu mooha sirritti fayyadamuu qabna hanqina isaati. Mee maalii jennaaniin hanqinni dhugaati je'e harka kiyya jirti niitiin saati duruutuun dubbise waan godhuu qabdutti abbaa warra isii jaalattuu sirritti nu gargaariin je'een shaqqii hin miinetti nuuf haa fiddu ragaa waan qabu dookmentii akka iccitii isaa hatannu nuuf gooti. Ja'a Maatiyoos kun dubbi adda baafate lola addunyaatu gaafa isaan hammaate. Awurooppaan guututti lola keessa galte gargaarsin arkamu jechuun ulaallate. Tanaaf waan akkanaa tarkaanfii fudhate carraan isaan qaban waan sadi dubbate. Niitii Iyyaasuudha tarreefu himate warra Awurooppaa fi Raastafarii bante. Warra Awurooppotaa itti bilbilate Tafarii bilbilee Sidaama yaammate. Namni wanti kanaaf ta'u yoo jiraate waan gara jabeessaa yoonif ta'uu baatte kan if malee hin beeyne kan aqliin xinnaatte isa malee hin garre an Tafarii bante Iyyaasuu waa lama sirritti dhuunfate. Hawaasa bal'aa fi waraana qabate jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. Raastafariin dhufee halkan seene biyyaa Maatiyoos kanaa fi ta'uuf deema xiyya. Dhukateeti jaraan suutatti wal gayaa akka itti dhawan liji Iyyaasuu kiyya. Akka irratti hin beeyne mariin halkan wayyaa yaa Tafarii je'een Maatiyoos dubbise. Dhageeyse gurbatti waan inni nubbuuse addunyaa gubbatti habashaa xiqqeeyse. Tanaaf yaamamte yoo dubbii dhageeyse sihi namni jabaan kan Rabbi eeybise. Jabeenya kee laaleen waan kana murteeyse waan milkaawe har'a namni diiniif tumse itti deemuu qabda qixxaa lafa keeyse obboleeyyan keenya Awurooppaas dubbise madadni nuuf dhufa dubbiin isaan geeyse. Booda waliif galan mariin guduunfamte Iyyaasuutti dhaqee hoggaa bariin taate. Akka hin shakkineef dubbiin dhagayamte ja'ee yaa gooftaa koo dubbiin tee naaf taate saniifin tasumaa si dhufe mariite komii irraan qabu wanta ati goote jiruun deddeemnu tun waallee nu barsiifte adda adda taatus amantaan tooftante waliin jiruu jechuu hiikni siinaaf galte Iyyaasuun shakkiidhaan laaluus guduunfate wanni inni ja'u dubbiin isaaf taate Munaafiqaa miti hin beekus hojjete Tafariin ni ja'een ammallee dubbate Ani sodaan tantoo duraan akka turte warri kaniisota kana itti buute Namni wali bu'aa jechu sodaan turte ulfaadhu gooftaa koo ulfina garsiifte je'ee amansiise Sidaamaa isaa kute Hammeenyatti fufee dubbiin jalqabamte Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Iyyaasuun gaaf tokko akkuma ol seenetti mana keessan jirtu dhabe niitii isaati. Warra achi jiran gaafannaan gaardoti akka kutte himaniif mooraa qaallichaatti. Hoggaa dhufte qabee himsiise dirqitti jetteen na taphate jarri na dageeti. Sin jaaladha ani ati jaarsa kooti iccitii tee baasu si ganuufi miti. Baabaatu naan je'e wahyiin dhufte natti Iyyaasuun kun inni nama hamaa miti. Intala takkaatu deebisaa karaatti. Azaabarraa karaa jannata Rabbiitti nuti warra isaa kaa'inuu miti. Yooniif na amante intalti sun ati dubbii tanan himu honnuuf kakadhuuti. Iccitii Iyyaasuu nuuf himi koottuuti. Oolmaya isaatii fi nyaataa fi dhugaatii namatti dhihaatu saahibban isaati. Maali karoorri isaa gara fuulduraatti ragaa tokko tokkoon nu fidi dokumantii. Naan jennaaniin fuudhee itti geesse guututti siif yaaduufiin ture ani yoo kiyyaati. Akka hin miidhamne abaarsa isaaniiti. Aaremma Iyyaasuun dubbii oggifteeti jannanni kansaati ati yaa gowwitti. Dubbiin harkaa baate guutumaan guututti. Hiiken tala saniis dhaabbateechumatti waan godhu wallaale amma rakkateeti. Yooniin dhawa je'ee dhaqeen mas jaratti garee takka dhabaa hawaasa keessatti. Je'ee murteeffatee amma tan dhumaati harrin an jalqabeen haruma tolaati. Tolumaaniin fixaa hanga dhumaatitti. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Abbaan isaatilleen walloo ka'ee dhufaa wanta gaarii goote anis nin daggafa. Garuu xiqqoo foolee jarjaraan na dhufaa waan feete taatullee qabsoon itti fufa. Bakkaan gayuuf teessaa waan jalqabde cufaa niitii teetan duraa ergaa riite sanfa. Gooftaan niitii malee taa'uun illeen fafaa fuudhuu qabdan je'een ammuma daddafa. Intala amiiraa harar fidee dhufa. Duraan keessaa qaba intala tanafa. Amma harkatee kunoo dubartii hangafaa warreen maqaa isaa balleessuu barbaadu. Dubra baay'ee fuudhee Iyyaasuudhaan jettu eessarraa harkattee olola afuuftu. Kijiba akka keetii kan siif barreesseetu hammeenya dhabnaanu uummatee dubbatu. Hammeenya kan saanii nuuf fakkeesse toltu. Tola nama keenya nuuf fakkeessu hamtu ittiin fufa tolli Iyyaasuu hin dhumtu. Dubbii too jalqabaa ittiin deebi'aa jira Iyyaasuu fi warra isa jalaa mara. Akki itti yaade silaa gaafa duraa amansiise sehee warra kutaa bira. Garii amanullee gariin dide jara warra didees garuu hin shakkamu isarra. Tokko gogsaa faadha soddaa waliif fira. Zawditu adaadaasaa fuudhee qaba if bira. Karaa inni yaadiniin isaaf kaayan qara. Tafarii kanaatu hidhuu beeka shira. Erga guyyaa dhufee amansiisee firraa waraana guddaadha leenjifachaa jira. Gargaarsa Awurooppaatiin warra dhihaatirraa waraana leenjisee eegaa jira carra. Akka itti dhaqee fonqolchuu biyyarra. Niitiin tafariidha shakkitee waan kana maali jettiin leenjiin baay'inni waraana. Iccitiidha baaftiin shakkee isii tana tafariin gaaf tokko osoo nyaatuu laaqana. Tume mucaa nyaataa isaaf godhu sana soogidda baay'iftee mal nyaanni akkana. Obboleettiin Iyyaasuu garte dubbii tana anumaaf je'iiti dhiisi detteen gana. Nama ikhlaasa hin qabne dawaan isaanii kana. Fagaachuuf hin deemaa guysadii wal faana. Du'a feetu malee bahii mana kana. Je'ee manaa bahee lakkisee dhihana hogguma tafariin bahee mana sana. Dhageeffadhu kunoo dubbiin sun akkana. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Yohannis jaaniin xabbaaqticha sanii garaa laafuu feeteef inni tumamnaani. Xalayaaf barreessaaf Iyyaasuudhaaf ani isa bira galii deemin sodaatini. Maallaqa tokkollee laafteef guduunfaani sujuudee fi mucaan gammadee miskiinni. Yaa gooftittii tiyyaa gudda kee tollini siif hin wareegamaa lubbuu tiyyaan ani dhiiga namaatii fi biyyattii eeguuni. Rakkoo keessa jira gooftaa Iyyaasuuni qaawaan hin dhagahe haasawa isaani. Kan qophaa'u jiru baay'inaan waraanni saamuudhaaf deeman mootummaa teessani. Dhoysuu dadhabeetiin hime firraa ani waan gootu si beekaa dabarfannaan ani. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Jennaan amma maalfiin rifattee utaaltee mujrimtichi kuni ellaan na taphate. Ammuma ol kaatee barruu qopheeffattee Iyyaasuu dhaggeessi jetteetti kennite. Achiin bahe gurbaan xalayaa fudhate isiin shakkinaani waraana baay'ate. Tana dura gaafa Tafarii gaafatte. Obboleessa keetu ajaja nullaate sababaan isaatis Awurooppaan wal lolte. Turkii fi Jarmaniin gara tokko baate. Faransaayiif Ingiliiz waliin lola bante. Gara Turkii kana deeggaruu barbaade tanaafi waraanni akkana baay'ate. Ajajuma gooftaa godhuuf na fakkaatte. Intalti Faxinaa Iyyaasuu dhabbaate akkasiin shakkite Tafariin hubate. Tooftaa hamtuu tanaa isaatu baafate. Mucaan nyaata godhu isatu ergate. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Gurbaan xalaa fuudhee Tafarii dhaggeeyse galatoomi ja'ee mucaa gammachiise. Hoggaan si dhawu san wahiin si laaleyse ba'aa takka amma narraa lafa keeyse. Bakka guddoo qabda gaafa yeroon geeyse amma deemtee guyyaa 10 baddee teeyse. Namuu akka hin garre dhokeeyse fageeyse. Guyyaa 10 booda deebisaa qopheeyse hoggaan inni itti kenne fuudhee itti geeyse. Gammadde maal fiintoo mana keessa teeyse hin beeyne Tafariin mala itti baase mucaa harka dhungatte gammaddee gad teeyse bagaan dirqama koo ifirraa gaggeeyse erga isiin rafte mataa lafa keeyse sagalee qawweedha halkan keessa dhageeyse ellaan Tafariitu mucaa firraa ajjeese haajaarraa fixannaan ifirraa gaggeeyse. Guyyaan isaan eegan reefu dhufaa jira, Iyyaasuun hajaadhaaf deeme bulchiinsarra. Abbaan isaatilleen biyya Walloo jira, Tafarii waraana fuudhee bu'e kara. Magaalaa Finfinnee seene halkanirra, waraanatti banee isaan beene firra. Lolli wali oowwe ture yeroon dheeraa, booda irra aane ol seenee masara. Sharriin inni kaaye nu nyaatti hanga arraa, dilas jabaa seeteen dagamin na dura. Ingilis Faransaay faatu duuba jira, yaadaa fi meeshaanis isaanii gargaara. Niitiin Iyyaasuudha eegaa turte mooraa, harka Tafariidha seenteerti boodarra. Rifattee gaggabdee yoo kaatu lafarraa kunoo mujrimtichi isii gubbaa jira. Moohuusaa hubannaan fiigee gama jara. Maatiyoosit dhaqee guuti ja'een seera. Dirqamaan fudhadhee bakkaan gahe arra bulchiinsa shari'aadha tahuun narra jira. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uma Maatiyoos kun ja'een raawwattus wahallee xiqqoo obsuu qabdaa siif hafa ammallee dandeettiin tee jabduu tafarii akka malee hoogganuu dandeessaa yoo duuba teessellee namni seeraan arraa aangoon isaan malee intala Minilik adaadaa Iyyaasu Isiif dura keeysa nu duraan haa teeysu hoggas beeki biyya suma kan gaggeeysu waraana harkaan qabdu kan isii jabeeysu booda hoggaa sabatte biitti nurraa teeysu siin mala malataa fudhachuudhaaf teeyso. Zawdituu fuudhanii bakka san geeysanii abbaa Iyyaasuudha malatti malanii. Kutaan Walloo ammaas jirti harka saanii saahiba Iyyaasuu itti fakkeeysani. Waraanaan marfame jira Iyyaasuuni dirmadhuu dhaqqabi ilma kee reebani. Xalayaan kijibaa jaarsa dhaqqabnaani waan qabuun dirmachuuf bahe rifaatuuni. Waraanallee gayaa osoon fudhatini dafee dhaqqabuudhaaf Iyyaasuu marsani. Waraana waa xiqqoon bahe jerjeraani. Gaara lamaan tokko jidduu yoo gayani tokko teenyu malee ja'ee Muhammadiini jarri nurraa fagoo wiliin dhihaatani. Waraanni dadhabee haa boqonneessanii jennaan osoo jibbuu taa'e waraannini. Xiqquma taa'uufi osoo hin turini jaarsa shilim ja'ee dammeeyse waraanni. Jaarsa mudhiin cittee diinaan marfamani. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Jarri mijjeeffatee lolli hedduun dheeranne hin sossoohin jechuun isarraan fagaanne. Isumaa marfame firraa harka kenne soddaan isaa Tafariin lallabuudha seene. Yaa soddaa koo je'een baga walit dhufne keeysummaatu taataa arrarraa jalqabne. Sin ajjeesu je'een erguma si qabne diin keenya baraaruuf qabsoo manaa baane. Je'een jaarsi kuni yeroo dubbii ibsu dhiis munaafiqummaa diin maqaa balleessu. Amantaan lachuutuun ajajuu ajjeesu warra maqaa diiniin lubbuu namaa baasu. Bulchiinsa uummataa laalladhu Iyyaasu haasawni dheeraadha haasirraa gabaabsu. Jaarsa fuudhaniiti mana hidhaa geessu. Jaarsi hoggaa deemu wanni isa yaaddeessu hoggaa ilma isaatiin ja'u yaa Iyyaasu. Wanni garaa keetii dhiisi siif haa teessu hoggaa inni ja'ee mucaan didee obsu. Ja'a mucaa kiyyaa jeynaa shiran obsu waan inni yaadirraa abbaan fedhen deebisu. Osoonif waan dabre olii gad deebisu lola dhumaarratti odoo tana odeessu. Qabamuun tun dhufte harka kennisiisu erga jaarsaa siidhee wanni isa yaaddeessu. Maalfii warra isaatiis waraanni hammarsu hin sossootu jaaniin obboleetti Iyyaasu. Iyyaasuun baafatee dadhabatan marsu laga kaanii kaanii reebanii ceesisu. Ammallee lakkifne biitii isaaf tumsu. Isaaf jecha lubbuu meeqa dhabamsiisu. Waggaa 5 guutuudha kan qabinnaanneessu. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Deeggarsi Iyyaasuu guutuu biyya irratti bakkayyuu bahaniif sodaadhaan maletti. Finfinneerraa qabii bahaa fi dhihatti Tafarii waraanaa saatiin bahe itti. Ajjeese hundaahuu rahmataan maletti hanga irra aanu biyya guuturratti. Moohe je'ee galee daa'imaaf dubartii seenaan tan dhumtuumi dheertu guutuun siiti. Nin gabaabse keessaa fuudhee nooti nooti seenaa takkaan tuquu fedhe tan addaati. Osoo nama fixu ganduma gandatti ganda tokko seenee fixa warrachiiti. Dullattii takkarraa ajjeese ilmaan siiti dullattiin lolaadha dhufte gama isaati. Gaafa Iyyaasuudha yoom akka keetiiti ilmaan guddifachaa turre nagayatti. Arra dhuftee fixxee ati nu jalatti bakkan buutu jetteen amantii takkitti. Yasuun fixaan jenne harka kee kanatti eeysaan hafte ati badaa ajuuzditti. Waraana ajajee ajjeesan dullatti islaamaamii beeki masqala uffatti. Irra ejjetee dabre reefka sii lafatti naaf hubadhaa dhabu takka jiddumatti nam tokkollee tuquun kaayoo tiyyaa miti. Dubbiseen arkadhe seenaan tan dhugaati zillul aswadirraan funaane walitti. Erga gaara keessa waggaa 5 raawwate gaara keessa oofee waraana isaa gate. Araara je'eeni maal fiiniin gaafate hoggaa obboleeytiin xalayaa ergite. Xalayaa san jala basaasa godhate. Zawdituun teessoo san eeguu itti fufte. Murtiileen gurguddoon harka siitii baate nyaataa fi dhugaatii bubbahuu dhaggalte. Wanni gaariin garuu waan taateef hubatte jaarsa sii gugsaadhaas dubbiin isaaf galte. Dubbii tana jibbee aaree anaannate. Yaa Zawdituu je'een dubbiin nu jabaatte nan lakkisi je'een naaf Tafarii bante. Jalqabumaa je'een wanni dogoggorte Iyyaasuu gaarii san bakka isaa qabatte. Carraan qaban silaa osoo gaafas didde. Seerri isaan kennu yoo Tafarii taate akkam goona jetteen Zawdituun gaafatte. Kutaa takka qaba innilleen qabate. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Waraanni koo je'een kutaa tiyya keessaa nam tokkoon dhagahu ana malee isa. Waraana fuudhaetiin lolatti bansiisa Iyyaasuu qabeetiin bakka isaa deebisa. Lolli biraa ammaas jalqabetti tasaa qaallichi bobbahee dhahee cabsuuf gugsa. Garuutti jabaatee eessaa achi sossoosa. Amma ka'ee fiigee karaa firoottansaa warra isa gargaaru Ingilis Faransa. Ammas jara dhaqee waywaata gadhiisa. Biittiin harkaa baatee xayyaara naaf kaasaa jarris jalaa dinnaan dadhaba ta'uwaansa. Qabeenya waa hedduu godhan ulaagaasaa waan barbaaddan hundaa fudhadhaas keessa. Xayyaara keeysaniin gugsaanarraa baasa. Bar 1930ffaa keessa Andiriyaa nam ja'amu qaacidni Faransa. Magaalaa Asmaraa xayyaarota geessa biyya gurguratee firraa cabse guysa. Akkuma gugsaallee ifirraa gaggeesse Zoydituuf Mikaa'el summiidha nyaachise. Warra Saamaalfiinis ifirraa ajjeese Iyyaasuus ni hidhe gura wasan geesse. Imbiraaxoor ta'ee maqaa ifii baase. Hayila Sillaasee je'ee maqaa if moggaase osoo kana jiru biyya caasee caase. Humni isaa cimtee biyya waliin jaamse gaafa inni bulchu oduu yoo si geesse. Sochiin diin takkalleen yooniif isa geesse biyya san balleessa waraanatti geesse. Osuma akka jiru biyya garaa hammeesse Xaaliyaaniin dhufte lola irra keeyse dhahee irra aane waraana isaa cabse. Niin baqadha je'e amma if qopheesse biyya anjaltiraa dhufuu hayyamsiise osoon deemin dura waan na jibbisiise. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Bakkiin baheef keeysaa tana jabduun bakki jazaa biyya tanaaf godhanillee arki. Shoorarkaa uumanii nama buusu shakkii hayyuu siiree banii biyya godhuu carqi. Yeroo san keeysatti Hayila Sillaaseen kun waraanni isaanii rub miliyoon gahan. Gatte duraa fixxee waraanni Xaaliyaan moohamuusaa beekee biyyaa bahuu ennaan. Gaara mul'ataatti Iyyaasuutti dhaqan waggaa 10 fi cinaa erga hidhaman. Tafariidhaan wajjin hoggaadha wal arkan. Iyyaasuunis beekee waan isaan mudatan yaa soddaa koo je'een tuffii Iyyaasuudhaan si arkuufiin dhufee biyyaa bahuu kaanan. Xaaliyaan ittisee ifirraa dadhabnaan yaada qabduu silaa mee maal jechuu feetan. Je'een Iyyaasuunis dubbiin isa buttee ati duris biyya aangoon jijjiirratte. Arraas baqa deemtaa Xaaliyaan sodaatte maaf asii nan baafne yooniif ifii deemte. Nin deebise silaa biyyarraa waan feete. Hayila Sillaaseenis gama isaa dubbate. Amma yooniif baate Xaaliyaan waraante masaraa deebite tasa yoo moohatte. Aangoo tee deeffatte lafa na hambifte kana hunda caalaa amma dubbiin tante. Osoo amnan seenne yoonarraa boqatte dubbiin tiyyaaf tante asirra raawwatte. Ja'ee waraana isaa jajjaba yaammate. Mucaan humnaas qabaa gudda hoggaa laalte. Na harkaa bahaadha walleenuu sodaate. Gaaf tokkoo huduruu deebisan baafate. Iyyaasuu kaatimaan akkasitti tolte duuti isaa hudhaadhaan harka isaanii taate. Jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Iyyaasuun hoggaadhaa baatu lubbuun isaa sodaa takkan qabu hin baareyne tasa. Hoggaanii fi beekee dhadhaadachuu isaa nu du'an sodaannu kottaa nu ajjeesa. Je'eeti Tafarii qalbii isaa cabsaa hoggaanii fi du'u waan naf ta'e keessa. Ilkaan saani seeyxii ifaa fuulli isa Tafariin rifatee ja'e gad deebisa. Hofla fuula isaa kana narraa dhoysa. Foon fuularra jiru kanarraa balleessa. Lafarri gan fuulaa reefka gad deebisa ja'ee waraanotaan deemaatii fageessa. Bakka namni hin beeyne godhaa awwaalchasa. Halkan ajjeesanii dhoysan halkan keessa. Halkan ajjeesanii dhoysan halkan keessa. Shahaadaa qarraree qunnamee rabbi isa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa Alhamdulillaahi shukrii malee huma Alhamdulillaahi shukrii malee huma Ganama hoggaa ka'u Tafariin lafarraa akka itti bule yeroo himuuf jara Dubbii Iyyaasuutu na yaachisaa jira halkan edaan rafne nin bule qaaxira Akkami ja'aniin kunoo du'e sirraa maaltu si yaaddessa mee waan isaatirra hin gartanii je'een hizbii kana mara Jaalala isaatiif bahee ala jira Seenaan yoo dubbattu gocha kana mara moo hamaa na godha isaa caala narra Duriis na tuffata ijoollummaa isaatirraa arraas na tuffata akkuma gaaf dura Sin ajjeesa jennaan hin sodaanne firraa moohamuu kiyyaatu nadhagamaa jira Umrii isaa guutuu isaa jira narra Tafariin imimmaan harcaase mallarra Akkasitti Tafariin Bahee biyya isaarra jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Akkuma inni ja'e bahee warri biyyaa reefka isaa barbaaduuf halkan bulee iyya. Torban tokko guutuu dhaabaniif ficaayaa ajajaan maletti godhaniif taaziyaa. Hojjatan kunootu akkanuma wayya malee dirqiin yaamuun maal bu'aan taaziya Nin gabaabse seenaan natti dheerannaani dubbisuu dandeessu guutuu arkannaani Nin dhufa ammallee seenaa biraatiini seenaa biyya teenyaa tan dhugaa arkannaani Dubbisaa waan hundaa as keessa jirtanii dhugaan isin malee eenyumee abbaani Carraan godhee waliin jiraanne jaraani dhugaa fi lakkisu kabajaan sahini akki keessa kunne itti as geenye kuni miidhagneetii miti miidhagneetii miti beeki qabsoodhaani jabeenya isaa san osoo naaf bartanii rabbii beeka malee akka namaatiini gosti rakkoon jirtu tan nun qunnamini. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararre'ee jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Qaalnichi Tafariin kuni seenaan isaa wanni arkaa turtan rakkoon biyya keessa akkaan dubbisetti isa abbaan isaa rakkoo kutte caalaa kan tahe baasa akki itti yaadan hafiidonni isa akkuma waan rakkoon nu gahinii tasa. Seenaa isaa bareechee kiyya fokkisiisaa hin qeeballu ja'a qabsootti finiinsa baradhaa barsiisaa ilmootti guddisa horaatii horsiisaa qabeenya baay'isa magaalaa bareechaa masgiida mul'isaa bakka hundumattuu jiraachuu garsiisa majlisaaf madrasaa yuunivarsiitiilee keessaa ani dhaamsi kan koo Asittiin gabaabsa seenaan ani kaasee hangana khulaasaa nagayan naaf tura asittiin gabaabsa asittiin dhaabbadha nagaya naaf tahi wassalaamu alaikum warahmatullaahi isinin jaaladha ikhwaanii fillaahi isinin jaaladha ikhwaanii fillaahi isinin jaaladha ikhwaanii fillaahi. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee.